Komishiniin marii biyyoolessaa bulchiinsa dirree dhawaa fi naannoo Hararitti hirmaattota marii biyyaalessaa filachuuf akka ta'e ambaasaaddar Mohaammad Diriir ibsan. Komishiniin marii biyyaalessaa sochii hirmaattotaa filachuuf bulchiinsa dirree dhawaa fi naannoo Hararitti taasisuu ilaalchisuun ibsa kennee jira. Bayyaan Abdallaa dabalata qaba. Komishiniin marii biyyoolessaa torbee dhufurraa eegaluudhaan kutaalee hawaasaa bulchiinsa dirree dhawaa fi naannoo Hararitti argaman keessa hirmaattota marii biyyoolessaa irratti hirmaatan filachuu ni eegala. Sochii hirmaattota filachuuf taasifamu irratti xiyyeeffachuun ibsa kan kennan ambaasaaddar Mohaammad Diriir haala waliigalaa biyyoolessaa bu'uura godhachuudhaan mariin biyyoolessaa barbaachisaa ta'uun itti amaname. Komishiniin marii biyyoolessaa labsii lakkoofsa 1265 muraadii dandeedamii takkaan erga hundaa'e asitti sochii bal'aa taasisaa jiraachuudha kan ibsan. Biyya keenya keessatti paartiilee siyaasaa namoolee yaada baasan inumaa'uu hawaasa keessatti gargarummaa guddaatu jira. Gargarummaan kun deemee gara walitti dhawamuu ammaas gara sibiila kaasuu fi rakkoolee biyya babal'inaan itti uumee jira. Waan kana ta'eef rakkoo kanarraa ba'uu Itoophiyaan maal feesisaaf akka biyyoolee adda addaatti godhame walmarii biyyoolessa qabamuu sirriidha. Yeroo tokkotti hawaasa bal'aa iddoo tokkotti mariisisuun ulfaataa waan ta'eef namoota kutaalee hawaasa aanaa tokko keessa jiraatan bakka bu'uu danda'an filachuun barbaachisaa ta'uu ibsanii namoonni jiraattota aanaa garaagaraa bakka bu'uun filataman kun sadarkaa naannootti yookiin immoo sadarkaa bulchiinsa magaalaatti qaamota bakka bu'an waliin ta'uun sagantaa ajandaa marii biyyoolessaa sassaabuu irratti kan hirmaatan ta'uutu ibsame. Akkaataa marii biyyaalessaatiif mijaawaa ta'utti kutaaleen hawaasaa sadarkaa aanaatti kan filataman hoggaa ta'u kun immoo haala qabatamaa naannawaa bu'uura godhachuun hirrachuus ta'e dabaluu ni danda'a jaame. Kutaaleen hawaasaa kunis dubartoota dargaggoota afooshaalee namoota hawaasa biratti dhageettii qaban hojjettoota mootummaa barsiisota kutaalee hawaasaa dhiibaman hawaasa daldalaatii fi lammiilee keessaan irraa buqqaanii jiran hunda kan hammatu ta'uu ambaasaaddar Mohaammad Diriir ibsanii jiran. Walmarii biyyoolessa keessatti uummanni hirmaatan eenyu? Akkamitti hirmaatan? Akkamitti uummanni filata? Waan kana yaadni kun yaada sirriidha. Yaada baay'ee bu'uura qabu biyya keenyaaf. Waan kana ta'eef komishinii walmariin biyyoolessaa inni ajandaa ittiin kennu. Inni filatu iyyuu kan wal filatu uummata wal beeku. Uummanni kun akkuma beekamutti hawaasa keessatti akka qotee bulaa, horsiisaa bulaa, hawwan, dargaggeeyyii, hoggantoota sabaa, hojjettoota mootummaa, barsiistoota, mudantoota ammaas nama qe'ee isaanii irraa buqqee maaliifif iyyuu walitti bu'eensaaf namni qe'ee isaa irraa ka'ee jiru. Namni kun yaada isaa gabbaasuu qabu, dubbachuu qabu. Isaantu nama filata. Nama yaada keenna, ajandaa keenna nu gaggeessuu danda'a. Amantii namatti qaban nama sun filatan. Kutaalee hawaasa walitti ibsaman kana keessa sadarkaa aanaatti namoonni 50 akkaataa gaafii komishinichaa bu'uura godhateen ni filataman jaamee jira. Yeroo hojii kana hojjetanitti milkaa'ina hojii kanaatiif qaamonni tumsa isin taasisan eenyufaadha jennee gaafii gaafanneef deebii yoo laatan? Eenyutu nu gargaara? Nama baay'eetu nu gargaara. Mana marii waldaa siviilii Itoophiyaa, mana marii walina paartiilee siyaasaa, waldaa barsoosiita Itoophiyaa, waldaa tokkummaa afoochoowwan jiran akkuma naannoo isaa, akkuma aanaa isaatti jechuudha. Yaa'ii dhaabiilee amantaa Itoophiyaa, namni hundi kun maal fedha? Walmariin biyyoolessaan
أكجل مانجلو ببلينان هرماتشو كابنو أمني ببلينان يون هرمانة يارن وتفينو أكبيات بورن وتفينو دبنو وان كانت إف أمني كأننا ببلينان والمري بيوليسا كيسا هرمات فرداتشو كابنو كوميشنين ماري بيولي شاتيس تهيمو تمان اديم تفلنو كيشتين دي غرزة تايزو نالتي نامو تفل تمان كاريمو كيشتي جهي كانين كامني تاوتو إبساميم كوميشنين بيولي سان هجيتنا هرغ كيشتين سنسيسو مو تماني ساكنما هرغشي تسنسيسو ندن ديسو